waa'ee nageenya keenyaa inni kaaseera. Nuyi qabsoorra irra dhiiroo namni qabsoorra jiru du'uu danda'a, hidhamuu danda'a. Namni waraana hidhatee bahu qawwee isaa fudhatee rasaasa isaa hidhatee gaafa bahu nan ajjeesa duwwaa jedheen bahu. Akka du'uun beekamu hin beeku. Du'uus hin danda'a. Ajjeesee nagaan galuu danda'a yookaan immoo du'uu danda'a. Akka du'uu danda'a utuma beekutu qabsootti seena. Nuyi yoo waraana qawwee baanne yoo loluudha yoo baanne yoo waraana keessa irra lola keessa irra lola dippiloomaasii keessa irra lola siyaasaa keessa irra mootummaan kana addunyaa irratti dhiibbaan akka irra ga'u qoqqobbiin akka irra ga'u karaa dippiloomaasii dhiibbaan akka irra ga'u akka harka kennatu waan hundumaatiin irratti qabsaa jira. Kanaaf nuun hiilu nuun niisu nu hiiluu danda'a. Yeroo meeqa hidhamneerra yeroo meeqa waan meeqa nurra ga'eera. Garuu ani kan bakka dheewu dhaqee hidhamu eewu dhaqee aduu ilma eewuun kennaan akka hoogganaa tokkotti akka nama saba kana dursuu tokkotti wajjiniin dhaqee waan sabi koo ta'e ta'uun dirqama kooti. Maal jechuudha Jawaar akkamittiin asitti hafuu danda'a? Ilma eenyu dhaqee du'aaf? Eenyu dhaqee qabsaa'aaf? Eenyu bilisa baasa? Nama hundumtuu akkuma Jawaar isin mararu dhalli isaa hin marara. Hin jaallata. Akkamittiin eenyu dhaqee gatii kana haa kaffalu? Yoo tokkoon keenya yoo gatii baasne malee bilisummaan dhufuu hin danda'u. Freedom doesn't come free. Hin dhufu tola hin dhufu. Gatii itti kaffaluu qabna baasuu qabna. Ani kaffaluun qaba qooda koo. Isin immoo as teessanii dadhabdanii isa ormaaf dadhabdanii maallaqa argattan kaffaltanii isinis qabsoo keessa jirtu. Hundumtuu karaa isaa qabsaa. Inni qawwee fudhatee diina irratti dhukaasaa jiru tumaa jirus immoo qabsaa jira. Karaa isaa lubbuu isaa wareeguudhaaf achi jira. Kun hundumtuu wal qabatee wal simateeti bilisummaan kan argamu. Malee akkuma itti teenyee isa barbaannu isa jaallannu nas taa'e isa kaaniin immoo deebi. Ani immoo dhaqee du'a Jawaar hin deema. Hin ta'u Jawaar inni akkasii hin ta'u. Hin ta'u inni akkasii hin ta'u walumaan deemna. Kanaaf waa'ee nageenya keenya nuyi kutannee itti deemaa jirra waan ta'eef waan tokko yaadda'inaa. Ani immoo akka nama amanu tokkotti maala nama na beektamu rifeensi mataa kootii tokko ittiin gaafa rabbi jedhe malee hin buqqaatu jedhee yaadana. Alhamdulillah. Kanaaf waa tokko nuuf yaadda'inaa abbaan du'e kimbila jedhu adeemu qabsoon itti fufte. Adda bilisummaa Oromoo wajjiniinsa ta'e waraana bilisummaa Oromoo wajjiniini nuti akka namni ittiin nu laalaa jiru kana miti. Warra wajjiniin hidhamnes beekna. Guyyaa 40 akkamittiin soomuu jalqabne beektu? Gaafa jalqabaa quba qabdu miti? Koloneel Gammachuu Ayyaanaa bakka hattooti jiran bakka namoonni itti nama ajjeesan hidhaman lafa jalatti gaafa isaan fidanii hidhanii namicha kana iddoo isaatti deebisa. Namicha kana iddoo sana baasa. Yoo kana ta'uu baate nus hin nyaannu jennee jalqabne. Sanumaan dubbiin dhalee wanti tokko itti deemee itti dabalamee nus xiqqii keessa seennee waan uummata keenya barsiisuu barbaannus wanti tokko waan keessa tureef achumaan hin nyaannu jennee haga lubbuu keenya wareegnutti geenye. Innis waliin anis jannata akkumatti ilaallee deebine. Kanaaf hariiroon keenya hamma kanadha. Mana hidhaa keessatti akkamittiin akka wal gaafachaa turre nutu beeka. Risoorsii namni nuu kennu akkamitti walii qooda akka turre nu miti isaan dhugaa bahuu danda'a gaaf tokko. Nuyi osoo nyaannu isaan agabuun bulanne. Nuyi osoo uffata kafana otoo qabnu osoo uffataa jirru isaan immoo isaan agabuu isaanii hin bulanne. Namoonni baay'een yeroo sana turan keessaati kun reeduwaan faas jiru bakka kana jiru akkam akka ture jechuudha. Akkamittiin wal ilaalaa walis gargaaraa walis hubataa akka turre nutu beeka. Ammamiin akkamitti akka walii qabsaa'aa akkas geenyes beekna. Hakiimota keenyas haa ta'u ogeeyyii seeraa akkamitti walii qooda akkamitti wal hubataa akka turre hunduma beekna. Mala qabsoo keenyaatu adda adda malee kaayyoon keenya tokkodha. Saba nuyi bilisoomsuuf deemnu saba tokkodha. Kanaatiif abbaan milkaa'e haa milkaa'u abbaan deeme haa deemu. Gufuu walitti hin taanu wal dura hin dhaabbannu. Booddeetti waliin harkifnu jennee akka kanatti deemaa jirrannu malee callisneetuma akka namni ilaalu kanatti miti hariiroon jiru jechuudha.
karaa biraa yoo fudhanne daasporaadhaa fi waamicha maalii gootaa maal gootuu warri biyya keessa warri daasporaa kottaa dhaqaatii dhukaasaa isinii hin jennu nuyi yookaan immoo kottaa dhaqaatii hidhamaa hin jennu waa'ee hidhamuu nuyi jirra waa'ee du'u ijoollee hin jiru isin immoo waan qabdan waan dadhabdanii hojjettan irraati akkuma amma gootan kana waan ittiin oollee bullu waan ittiin qabsoo xinnoo ishee gara fuulduraatti tarkaanfachiifnu gaafa 10 argattani yookaan 20 argattani tokkorraa nuu qoodaa kanuma keessan qoodi keessan karaa biraa diploomaasii irratti hojjedhaa faranjii wajjin ooltanii wajjiniin haasaa ilaa biyyi koo biyya akkasiitiin dhufe maaliifan biyyaa bahee biyya suni nagaa dhabe mootummaan nagaa nu dhoowwe biyya keenya keessatti bilisummaa nu dhoowwate garbummaan nutti hammaate kanaaf isinitti baqannee jedhaati quba qabaachisaa ittima lafa buna dhugdanitti lafa ooltanitti lafa hojjettanitti hojii diploomaasii hojjedha akka warri kaan hojjetanitti hojjedha biiroo keessa hojjettu ta'e itti himaa nama tokko amansiisaa gaafa hiriira waamamtan hiriira baa gaafa akkas godhaa isiniin gaafa jedhamtan sana amanaati hooggantoota keessan amanaati baa hoogganaan keessan korraabtisa ta'u maalisa ta'u amanaa saba biraarraas baradhaa muuxannoo horachaa deemaa waan hojjettanitti immoo booddeetti deebi'aati ilaalaati reflect gochaa deemaa kanuma isiniitiif dhaamuu barbaanna daasporaan hojiinsa kanuma warra birootti immoo waan itti himuun irra jiru immoo itti himna yeroo isaa eegganne